Akkam jirtu hordoftoota keenya bakka nagaan gara nagaatti ofitti deebitanii dhuftanii har'a immoo mata dureen barannu greetings and introduction jedha. Greetings jechi jedhu kun hiikti isaa nagaa gaafachuu jechuudha. Greetings jechuun nagaa gaafachuu jechuudha. Introduction inni jedhu immoo of barsiisuu jechuudha. Kanaaf akkamiin nagaa nama gaafannee kaanee of barsiisuu akka dandeenyu ilaallaa jechuudha. Jalqaba kan ilaallu greetings ta'a yookiin nagaa gaafachuu akkamiin dandeenya. Kanaaf jechoota 4 isinii qopheesseen jira. Jechi jalqabaa namni baay'ee kan itti fayyadamu nutis kan beeknu silkii irratti yeroo kaasnu maal jenna? Hello isa jennu kana jechuudha. Jechi hello jedhu kun silkii irratti qofa osoo hin ta'in yeroo qaamaanis nama argannu hello jennee nama nagaa gaafachuu dandeenya jechuudha. Yeroo karaa irratti nama argannu fakkeenyaaf hello how are you jechuu dandeenya jechuudha. Kanaaf jechi hello jedhu kun hiikti isaa maalidhaa? Akkamii jechuudha. Inni biraa immoo jecha hi jedhudha. Hi jechuunis akkam jechuudha. Kanaaf jechoota lamaan kana akka feenetti nagaa gaafachuuf fayyadamuu dandeenya jechuudha. Jechoonni biroo immoo jechoonni sadan kun yeroo guyyaa irratti hundoofnee jechoota kana fayyadamna. Fakkeenyaaf good morning kan jennu yeroo ganama soodha yookiin sa'aatii 6 dura ganamaan yeroo kaanu yeroo nama arganu maal jennaa? Akkam bulte isuma jennu kana jechuudha. Kanaaf good morning jennee nagaa gaafachuu dandeenya. Yoo sa'aatii booda ta'e immoo good afternoon yookiin good evening jennee nagaa gaafachuu dandeenya. Garaagarummaan isaa maali? Good afternoon jechuun sa'aatii 6 kaasee hanga galgala ta'uttidha. Erga galgalaa booda maal jennaa? Good evening jennaa jechuudha. Kanaaf akka afaan Oromootti galgalas ta'e sa'aatii booda akkam oolte inni jennu kun Ingiliffaan garuu adda addadha jechuudha. Halkan yoo ta'e good evening jennaa, guyyaa yoo ta'e garuu good afternoon jennee nagaa nama gaafannaa jechuudha. Erga kana jennee booda immoo greeting adda addaa jira. Akkam jirtaa, akkam oolte jechuu dandeenya. Achii booda of barsiisuu qabna. Yeroo jalqabaa yoo ta'e kan nama argachaa jirru of barsiisuu qabna. Nagaa gaafannee kaanee of barsiisna. Of barsiisuuf immoo himoota fayyadamnu tokko tokko ilaaluu dandeenya. Kanaaf himoonni har'a ilaallu himoota 2. My name is fi I am isa jedhu kana. Kanaaf osoon of hin barsiisin dura yeroo hundumaa nagaa gaafachuutu dursaa. Kanaaf hi jennee jalqabna jechuudha. Hi yookiin good morning jechuu dandeenya. Bakka hi kana dhiisnee good morning jechuu dandeenya. Yoo barbaanne hello jechuus ni dandeenya. Rakkoon qabu nagaa gaafachuun. Achii booda maal jennaa? My name is Caalaa. Caalaan kun bakka Caalaa jedhu kanatti maqaa keessan buustanii my name is Caalaa. Yoo maqaan keessan John ta'e my name is John jechuu dandeessu jechuudha. My name is John jennee of barsiisuu dandeenya jechuudha. Akkasumaan immoo my name iddoo jedhu kana I am jechuu dandeenya. Name jechuun maqaa jechuudha. Hiikti isaa hiikti name jedhu maqaa jechuudha. My jechuun kan koo kan jedhu agarsiisa. Kan koo. Is jechuun immoo afaan Oromoo keessatti dha jechuudha. Akkasidha. Yeroo inni dhumarratti dha agarsiisnu sana akkasitiin fayyaddi. Isiin kun ta'uu isaa nutti agarsiisa. Akkasidha jechuuf. Kanaaf hiikti isaa inni jalqabaa maalidha? My name is yeroo jedhu ani maqaan koo John jedhamaadha. Inni lammaffaa garuu I am jedha. Ani jechuudha. Jechi I am jedhu kun walitti maal jechuudha? Ani Caalaadha jechuun nu gargaara jechuudha. Kanaaf hiikti isaanii yookiin
jechi himoonni kun ergaa namaa kennan ergaa wal fakkaataadha. Maqaa keenya of barsiisuudhaan maqaa keenya of barsiisuuf nu gargaaru jechuudha. Viidiyoo itti aanutti immoo himoota itti daballee akkamitti nagaa akka gaafachuu dandeenyu himoota adda addaa dabalataa ilaalla. Viidiyoo kanaaf garuu asumatti fixnaa. Nu hordofuu keessaniif baay'ee isin galateeffannaa. Nagaatti. Afaan Ingiliffaa iimoodhaan kallattiidhaan warri barachuu barbaadan lakkoofsa bilbilaa iskiriinii irratti argitanii nu dubbisa. Akkuma asirratti argitan 9 2 2 73 64 fi 74 akkasumas 09 80 61 04 95 iimoodhaan yoo nu dubbistan barumsa kallattiidhaan akka barattaniif isiniif mijeessina jechuudha.